Irra deebi'een salaamu alaikum isiniin jedha uummata Oromoo ka biyya alaatiif ka biyya keessa jirtan baga nagaan jiraattan. Jiraachuun waan guddaadha. Garuu haala yeroo ammaa biyya keessa deemu kana if warri biyya alaa walumaa galatti nuti ilmaan Oromoo falmiin hin oolle, gaafiin ammoo gaafatamtu falmii ganamaa galgala falminu waggaa 100f wayi duuti, ajjeechaan, hidhamuun, gudeedamuun, biyya ari'amuun takkaan duraa hin oolle. Kaayoo tana ammoo namni maaliif bakka hin geenne jedha. Gaafiin uummata Oromoo kaayoof akeekni keenya maaliif bakka hin geennedha. Kaayoof akeekni keenya akka gurbaan jedheyyuu mala feesisa. Malli maali jennee wal gaafanna. Nuti Oromoon bunaa ganna booyuu osoo hin taane tokkummaatu nu barbaachisa. Tokkummaan ammoo biyya keessaaf biyya alaatillee, biyya keessaa fi biyya alaatillee nu feesisa tokkummaan. Yoo tokkummaan hin jiraanne waan tokkotti hin baanu. Yoo ilaalchi keenya kunis dantaa mataa isaatiif deemee, kunis dantaa saba isaatiif deeme, hedduu rakkisa. Kanaaf namni martinuu bilisoomuu fedha. Garuu bilisummaa tana waan isii wallaaluu dhabuudha moo, Oromoon akkaataa isiin itti dhuftu beekuu dhabuudha moo, naan galu. Hedduu nama rakkisa. Osoo beekaan dubbatuu, osoo hayyuun dubbattuu, osoo sheeyni dubbatuu, osoo qeesni dubbatuu, osoo haati dubbattu, osoo abbaan dubbatu, osoo ilmi dubbatu, osoo intalti dubbattu, wanni nu duubatti harkise waa tokkotu jira kan uummanni keenya waliigala beekuu qabu. Akka gurbaan baanu waliigaltee dhabuudha. Waliigaltee dhabuutu rakkoo hedduu nu if gaaga'ama hedduu nutti fida. Kana jedheelee dubbachuun hedduu nama dhiba. Gaafa tokko dhumu tokko kolfuu, gaafa tokko booyu tokko kolfuu, gaafa tokko du'u tokko ciisee nyaachuudha. Gaafiin tunin deebi'uudhaaf, waan nuti barbaannu argachuudhaaf nuti tokkoomuu qabna. Tokkummaan ammoo bakka tokko qofa osoo hin taane ka biyya ambaa jiruuf ka biyya keessa jirus yoo tokkoomne qofa nama taana. Kaantu hidhameef hin boonna, kaantu du'eef hin boonna. Kun ammoo waan hin taaneef nama isaa gurgurata. Waan dalagatee argachuu danda'u, especially warri diaspora, ummata keenya horiidhaan hin jijjiiratinaa. Ummata keenya jiruu yeroo gabaabduu jiraattaniif hin jijjiiratinaani. Namuu addunyaa tanarraa hin gala. Amantii fedhe qabaatee, bifa fedhe qabaatee, horii fedhe qabaatee guyyaa galu wayaa adiidhaan galata, waan biraatiin hin galatu. Galaan kan kee waan ati dalagatteef wayaa adiidha. Doomanii galuu ammoo, doofaa ta'anii galuu ammoo hedduu waan nama gaddisiisaati. Hedduu waan nama gaddisiisaati. Uummata Oromoo, uummata bal'aa, uummata beekaaf hayyuu qabu, uummata kafalmatu qabu. Har'a booyuuf gadadoo irratti maayyee aanuun hedduu waan namatti dhagahamaati. Yoo kasi gabroomsu, kasi cabsu, Tokkoomee deemu atiin ammoo biyya dhabde. Biyya ambaa koola galtummaa gaafatte. Koola galtummaadhaan biyya ambaa jiraattu. Ka dalagattu. Kadhattus mootummaan si qarqaartu. Uummanni especially diaspora biyya alaa jirtan, please dhaabbadhaa. Uummata keenya addaan hin qoodinaa. Oromoon ka biyya ambaa keessa jirtuutu salphachaa jirti. Kama biyya ambaa keessa jirtuyyuu maqaa Oromoo jedhan irraa mulqaa jiran. Murni tokkos ana kana gargaaraa, murni tokkos ana kana gargaaraa. Addaan harkifachuun bakka tokko nu geessitu. Walitti harkifamuudha. Wal qabannee tokko ta'uudha. Especially yeroo ammaatti, yeroo waraanni keenya gargaarsa barbaachisu, namni haga tokko lamaan gadi bahee kun waraana arrabsu, kun waraana qeequ hedduu nu cabsa. Hedduu waan nu laaffisaati. Ilmaan Minilik waan kaleessa abbootiin isaanii dalagan, gochaa harma muraaf harka muraaf calii calanqoo wal irratti geeggessaa jiran, Wallaggatti geeggessaa jiran. Isinii galee, nuti ammoo tokko taanee gadi bahuun hedduu jabaate. Tokko taanee walii dhaga'uun hedduu jabaate. Namuu bilisummaa tana yoo barbaade, akkaataa isiin barbaaddu san fala isiin gaafatu san kafaluudha. Ardha lubbuudhaan gadi bayaa lolaa namni isiniin jedhu hin jiru, warri lolu jira. Garuu loltuu teennu sun bira dhaabachuun dirqama. Yoo tokko gadi bahee waa gaafatu, tokkoon murni tokkos tokko jala fiigaa, murni tokkos nuti mee maal jennee if himnaa? Maaluma jennee if himna Oromoon? Waanuma jennee if waamnuttu hedduu namatti ulfaata. Gadadoo bara maraa, gadadoo bara maraa hedduu natti dhagahama. Ani akka nama tokko abbaan kiyya gana 130tti addunyaa tanarraa gale. Rabbi isaa araaramu. Dhalatee osoo guyyaa takka biyya isaa keessa taa'ee hin gammadin, osoo qawwee fuudhee duulu, osoo falmu, ganni lafarraa lafatti hambisee gara fuula Rabbii godaane. Waggaa 50 almost waggaan kiyya. Anis falmima sanitti jira. Falmiin sun osoo bakkaan hin gahin dhaalmaya ilmaanitti dabarsaa jirra. Oromoo haa tokkoomnu. Yoo nuti tokkoomne malee nama hin taanu. Oromoo haa tokkoomnu. Quuqamaaf wal qeequun nurra jiraatu. Walitti himuun gaariidha. Bakka hir'inni jiru wal gaafachuun bareeda. Hammeena takka hin qabu. Nama nama qeequs yoo waan gaarii qeeqe fudhatama qaba. Hin fudhannas, fudhachuu qabnas. Yoo nu qeeqan, maa nu qeeqan jedhanii namni nama arrabsu gaariidhaa miti. Hir'inni yoo jiraate walitti himuun barbaachisaadha. Gara lameenuu. Garuma irraa dhufte maraanuu, mee Oromoo, hayyoonni gadi bayaa. Beektoonni gadi bayaa. Maanguddoon gadi bayaa. Culumaa'iin gadi bayaa. Qeessonni gadi bayaa. Dargaggeessaaf dargaggeettiin gadi bayaa. Haa tokkoomnu. Yoo tokkoomne nama taana. Yoo tokkoomne kabajamna. Sanyii duguggaa ardha biyyatti geeggeeffamaa jiru, genocide kana, murni haga tokko kan diaspora keessa jiru, kan gammachuu akka uummanni sun dhumatu qabutu jira. Mee yoo namni du'e maal argattan? Ilmaan Walloo ka akkana dhumachaa jiru, Boorani dhumachaa jira, Wallagga dhumachaa jirti, booyaa jirti, Gujiin dhumaa jirti, Arsiin dhumaa jirti, Harargeen dhumaa jirti. Dhumaati namni tokko du'eef kumni du'ee nama keenyatti du'a. Duuti guyyaa malee namni du'u hin jiru. Garuu du'a tana oolfachuudhaaf namni lubbuu baatu oolchu hin jiru. Osoo ciistus hin duuta, osoo deemtus hin duuta, osoo nyaattus hin duuta, osoo raftus hin duuta. Garuu nama ofii baraaruudha. Uummanni keenya kun beelaan dhumata, kun dhibeen dhumata, kun dirooniin dhumachaa jira. Walii gurmuu ta'uun barbaachisaadha. Wal bira dhaabachuun barbaachisaadha. Akka ilmaan Tigraay tokkoomanitti, osoo namni siyaasaa adda addaa ilaalcha adda addaa qabutti, akka ilmaan Amaaraa tokkoomanitti, osoo namni siyaasaa adda addaaf ilaalcha adda addaa qabutti gadi baanee falmachuun barbaachisaadha. Namni na dhageettan, namni viidiyoo kiyya argitan, walii share godhaa. Yoo an du'es boruu ka hafeef beekumsa taati. Boruu ka dhagaheef beekumsa taati. Haacaaluun Hundeessaa osoo booyuu boollatti gale. Sii galee? Ilmaan Walloo osoo booyaa jiran, osoo nuu dirmadhaa dhumannee, wanni dhumannuuf Oromummaadha. Wanni dhumamuuf Oromummaadha, wanni kun Islaamummaadha. Ka ardha genocide godhan kun waan biraatii miti. Haaloo waggaa 100, jaarraa 100 gootittiin Walloo Warqituu goote ilmaan Immiyyee amma bayachaa jiran. Warri mootummaa keessa teettanii maqaa Oromoo himattan, dheengadda hayyoota Karrayyuu walitti qabdanii fixxan. Hayyoota Karrayyuu walitti qabdanii fixxan. Kan arda ilmaan Walloo fixaa jirtan. Ka Boorana fixaa jirtan. Silaa Goobanti seenaan isaa gurraacha yoomiyyuu. Aangoon tun yoomiyyuu irra hin jiraattan. Ka kaleessa Minilikii dalagu Minilik dabree, Yohaannee Eenus dabree, Haile Sillaasees dabree, Mangistuun Haile Mariam dabree, warri kaleessa Tigreef dalagaa ture ardhas ilmaan keenya irra dalagaa jiran. Tigree isin hin galchine, waan isin galchitan isinitti hin fakkaatin. Lubbuu ilmaan Oromoo guyyaa tokko nama kumaatamaan lakkaa'amu tu itti wareegame. Lubbuu ilmaan dargaggeessaaf dargaggeettii, haadhaa fi abbaan irratti wareegame, maanguddichi ilmaan dhale itti dhabee osoo booyuu iji jaamte. Haati waa dhalte ajjeessanii reefi isii irra teessisan. Isintu godhe, namni biraan goone. Ardhallee namni Oromoo fixaa jirtan isin. Silaa isinirraa wanni eeggannu hin jiru. Wanni isinirraa eeggannu takka illeen hin jirtu. Warri biyya keessaa kan isinitti fakkaatti dhumaatiin Walloo, dhumaatiin Wallaggaa, dhumaatiin Gujii, dhumaatiin Booranaa waan gaarii isiniif fakkaatti. Obboloowwan keessan foon keessan ka dhumaa jiru. Nuti wal malee homaa hin qabnu. Nutti gurmuu walii ta'uu qaba. Nutti walii dhukkubuu qaba. Nutti walii hadooduu qaba. Walloon tumamuu jechuun harka kee mirga kutaati, bitaan si haa hafuudha. Harka kee mirga kutaati, bitaan si haa hafuudha. Harki takkichi homaa siin bahu, harka lamaantu waa sii bahe. Yoo dulli achii Wallotti jiraate, bakka waraanni dhukaasa tokko dhukaasetti isin baatanii falmachuu qabdan. Ilmaan keessan ka bosona jiru, ilmaan bineensaa miti yookaan ka alaa dhufeetii miti. Jaalatee jiraachuun dadhabne biyya san keessatti gabrummaa dideeti. Biyya san akka isin durummaa feetan jibbeetii miti. Roorroo isaa jibbeeti. Roorroo biyya isaatiif namni isaa irra jiru. Maqaa salphinnaa waaroo salphinnaan hagooggannu jedhanii danqara galan. Jaalatanii isinitti hin fakkaatin yookaan barcuma aangoo barbaacha isinitti hin fakkaatin. Namni murni tokko shiftaa jettanii yeroo isin waamtan, waraana Adda Bilisummaa Oromoo shiftaa miti. Waraana bilisa baasaati. Kan bilisa isin baasuuf deemu. Kan isinii falmaa jiru. Kan dhagaa buraafatu. Warri kaleessa Tigiree fixee miila muree, harka muree, harma muree jettu, Tigiree isintu waliin dalaga. Isintu dalagaa tureef. Ardhallee isintu ilmaan warraaf dalagaa jira. Warra zamachaa Minilik jedhee dhaadannoo osoo isin hin dhoksine, osoo isin dhoksanii isin dhokattee jirti jenna. Zamashaa Minilik jedhee matatti hidhate. Isinii galaa, fannoon ilmaan Walloo fixaa jirtu waan isin dhiistu isinitti hin fakkaatin. Raftanii waan bultan isinitti hin fakkaatin. Yoo isgoo jettanii bultan hin beeku gaa. Garuu Itoophiyaan biyya taatee hin jiraattu. Yoo ilmaan Oromoo kabajaan keessa jiraachuu dadhabde, Suuriyaa taatee jiraatti. Iraaq taatee jiraatti. Afgaanistaan taatee jiraatti. Tokko rafee tokko hin booyu. Tokko rafee tokko hin booyu. Namuu bahee falmachuutu isinirra jiraata. Biyya keessa teettanii tokko biyyee nyaachaa, isinii galee, tokko biyyee nyaachaa tokko hin rafu. Lola Nageelle Booranatti ta'e, naannawa sanitti warri waraana Adda Bilisummaa Oromoo gaara cabsina jettanii ilmaan Oromoo ija keessaa fuutan, akka isin ilmaan Oromoo taatan hin beeyna. Wal beeyna, galmee seenarra jirtan. Kan intala dubartii biyya bilisoomsuuf kaate billaawa itti fudhattanii harma irraa murtan, galmee seenarra isinii jirti, waan isinii irraanfatan isinitti hin fakkaatin. Murni garii yoon har'a dhagayu kan Abiyyi barcumaa jala marsuuf deemu duula ba'ee Nageelle irraa har'a reefni yoo galu ilmaan Arsii fixanii jedhan. Eenyutti lolaa isiniin jedhe? Eenyuun lolaa isiniin jedhan? Eenyuun loluuf deemtan? Ka isin loluuf deemtaniin sun eenyu? Maaliif bahee beeytanii har'a kana himachuuf? Yoo Arsii jettan ammoo, Arsiin bakka kamitti boqonnaa argatti? Boqonnaa kam argattan? Warri alaa dhufee borsaa fa'atee deemu dhugaa isinitti hin fakkaatin, maqaa arsoomaatiin wanni isaan isinii godhan takka hin jiru. Isinii galee, maqaa arsoomaatiin wanni isinii godhan hin jiru. Arsii fixanii, Arsii akkas godhanii, namni diinaaf dalage ilmeeti yamaan taane waraanni gadi bahee tarkaanfii barbaachisu irratti hin fudhata. Haga dabarte walii dhiisni. Xurii mana keessaa yoo hin qulqulleessin taalaa qulqulleessuun hin jabaatti. Golloo manaa nutti wal beeka. Mana mana wal beeyna. Mana kiyya keessa yoo diinni jiraatee diinni mana kiyyaa hin bahin, diina alaa dhorgachuun hin jabaata. Warri ulee diinaa taatanii ardha reefni manatti isinii galee gadooddan, eenyuun akka loltan duuba deebi'aa gaafadhaa. Namni maqaa gandaatiin qabsaa'ee hin jiru. Namni maqaa gosaatiin qabsaa'ee hin jiru. Warri gaara jiru maqaa Oromummaadha malee murna tokko jiraachisnee murna tokko finne hin jenne. Bilisummaa dhabaniiti ka gaara jiru. Bilisummaa dhabaniiti. Jaaroleen kootti dhufee jettee Sikkoo Mandoo maqaa himattee maqaa Arsii balleessitu. Marroon teessan mana isin dhufanii mataa isinirraa hin muran, insha Allah. Yoo if duuba deebi'uu baattan, tokko tokko keessan liistii qabna. Tokko tokko keessan bakka isin galtan beeyna. Dhaabachuu diddan waan isin dhaabaa isin garsiisan. Dhaabachuu diddan waan isin dhaabaa isin garsiisan. Warri biyya keessaa kan diinaa ulee ta'u yoo mana ofii qulqulleessan malee ala qulqulleessuun hin jabaata, namuu mana galee wal qulqulleessina. Warra daayispooratti deebi'a. Warri daayispooraa akka biyya alaa jirtan tokkummaadhaan gadi bayaa. Hayyoonni, beektoonni, dubartiin especially gadi bayaa, irraa dubbadhaa waan deemaa jiru kana. Kadhumatu kenna haadhattu dhalee dugda baadhattee gara baadhattee haati kichuu isii osoo bakka hin ga'iniif awwaalattee bootti. Ulee naa qabaaf osoo eeydu yoon burdulloome. Abbaan osoo ulee naa qabaaf eegu ilma isaa reeffa dhaba. Haati ilma isii reeffa dhabdi. Isin gadi baatanii saba keessaniif sagalee ta'uuf gadi baatanii dubbachuu qabdan. Akka uummanni ambaa tokkoomee irraa dubbatu sun, namni anaardha asirratti itti dubbadhu. Beeytota, hayyoota, ummata amantii Islaamas ta'e Kiristaanas ta'e gadi baatanii waan kana irraa falmachuu qabdan. Murni haga tokko kan anattu isinii beeka jedhu, namni namaa beeku yoo walii beeyne malee nuu beeku hin jiru. Wallaalaa keenya gorfanneetti, beekaa keenya beekumsi isaa irraa fudhanneetti tokkummattu nu baasa. Yoo barbaannee aangoof ka deemnu taate, gaafa Oromiyaan bilisoomte aangoo wal qoodachuu irratti mee waanuma achi duubaa nuu kaaya. Gadi bayaa, irraa dubbadhaa. Waraana keenyaaf waan barbaachisu gumaachuun dirqama namoo itti haa ta'u. Namni nyaata sadi nyaatu lama haa nyaatu, tokko hambifatee waraana kiyyaaf gumaacha haa jedhu. Galiin waraana keenyaa, resourceiin waraana keenyaa bakka biraarraa hin dhufu. Mootummaan tokko ka har'a supportii waraana Adda Bilisummaa godha jedhu hin jiru. Isinii galee? Waraana Adda Bilisummaa Oromoo qabeenya biyya isaatiif, nama isaa tiksuuf ka ala bahee malee kan murna biratti duulee ajjeesuuf, saamuuf, miidhuuf bahee miti. Namuma fedheyyuu, abbuma fedheyyuu walqixxummaan haa jiraannu gaafanne malee nama saamee, nama gudeedee, nama miidhee, nama hateetii miti. Wal haa qixxoofnu, kabajaa haa argannuudha wanni isaan gaafatan. Kabajaa san argamsiisuuf ammoo resourceii fedha. Resourceiin isaa bakka biraarraan dhuftu. Bakka biraarraa takkan dhuftu. Gumaachaa waraana keenyaa, ilmaan Oromoo biyya alaa jirtan kana, yoo dhugaadhaan dhukkubsattanii Oromoodhaaf hin dubbanna jettan, gadi baatanii Facebook irratti haasa'uu osoo hin taane, namuu baajata isaarraa muree waraana kiyya jiraachisa haa jedhu. Uummata kiyya jiraachisa haa jedhu. Yoo murni tokko ardha warra kanaa waa gurra jedhan, warri tokko warruma kiyyaaf waa gurra jedhee gadi yaa'a. An Oromoo martuu wal naaqixa akka Aashaa Goobanatti. Oromoo dhukkubdeef hin dhukkuba. Oromoo beelofteef hin beelawa. Oromoo daarteef hin daara baaseedheetiin if abdadha. Isinii galee? Gumaachaan nuti waraana keenyaa goonu nu malee hin jiru. Gadi bayaa, hayyoota keenya, irraa dubbadhaa waan kana. Akkaataa amma arginutti waan wal tarkaanfachiisaatii miti. Waraanni keenya ifirratti hirkatee ardha gahee jiraati. Waggaa haganaa keessatti osoo waraanni sun dheengadda alatti hin hafin, ardha wanni maqaa Oromoo jedhamu dhawamtu hin jiru. Akka irraa hiikan saniin kaan achii fidanii, kaan asii fidanii, hidhannoo hiikkadhaa jedhan san osoo walii galanii hiikkatanii, ardha maqaan Oromoo hin jirtu. Jaalattee jibbitanii ilmaan ammiyyee jalatti bultan. Maqaadhaaf kobbortaa Oromoo uffata malee waan Oromoo dubbachuu hin dandayan. Mariima san mana san keessa taa'anii osoo rasaasni hin bu'in, osoo Haacaaluun hin du'in, osoo Joohar hin hidhamin, intala takkittiif gurbaa takkitti, gurbaa tokkicha mana baarlamaana dubbate, nuti waan biraatiif miti kan dhumannu, waan Oromoo taaneef malee waraana takka keessaa hin qabnu jedhan. Gaafa san shanee jedhanii dubbatan. Isinii galee? Onag achi hin jirtu. Nuti ilmaan Walloo wanni dhumannuuf waan Oromoo taaneef, waan Islaama taaneef jedhan. Islaamummaan hin kabajamne, Kiristaanummaan hin kabajamne, waaqeffataaf jedhanii hin kabajamne, dubartii mee haadhaati jedhanii irraa hin gorre. Isinii galee? Gaafa Jimmatti intala ulfa ji'a 7 gudeedanii ilmeen garaa baatu lolli ardha juntaa finna jedhan san hin kaane. Warra maqaa Oromoo himatuuti. Dubartii fuula qajeeltu warri qawwee qabatee deemu kan maqaa mootummaa kanaan bulu, ilmaan bilziqinnaa, dubartii fuula qajeeltu dirqamaan gudeedan, fedhii takkaan maleedhaan doorsisaa, osoo abbaa manaa qabdu, osoo obboleessa qabdu. Kuni salphinna. Jaarraa dhibbaaf way booyaa jirra. Ardhallee booyetti maay'ee nun aansinaa. Durii ala kana hin jirru, amma ammoo alhamdulillaahi biyya addunyaa tana keessatti kan UN'n fiddeef. Kalaga meeqa kaan reefni isaa qurxummiin nyaatti. Ka ala kana jiru maaltu biyyaa na baasee duuba garagalii ilaali. If duuba garagalii ilaali. Osoo ardha Abiyyiin waan feetu Oromoon irraa argatte, waan biraatuu dhabdee kabajamaa argatte, namni Abiyyii jibbu hin jiru ture. Garuu kabajaa nuu dhabe. Kabajaa kaleessa maqaa Oromoo jedhan, Tigreen nu gabroonfisitullee waan feete nu gootu, maqaa Oromoo san dhabne. Kaleessa wanni ijoolleen dhabdee jumlaan dhumaa turte daran har'a ta'aa jirra. Daran ta'aa jirra. Gadi bayaa uummata keenya. Walii haa gurmuu taanu, walii haa gaaddisa taanu. Yoo nuti walii dhageenye ormi nu kabaja. Yoo har'a Oromoon biyya alaa jirtu tun marroo takka morma ol fudhattee nuti Oromoodha jettee gadi baate, ilmaan ammiyyee manatti galan. Biyya alaatii galanii zamachaa Minilik jedhan. Waan qaban facaasanii nama keenya hin jiraachifnaadha. Aangoo keenya hin deebiffannaadha. Kaleessas harma isin murra, harka isin murra, ardhallee hin goonaadha. Wanni isaan biyya alaatii bayanii lolan. Kennamee loluu dhiisaa, dirree lolaa dhaqaa fi miti kan wal waamnu. Dirree lolaa hin dhaqinaa. Doolaraaf diinara qabdan, yuuroo qabdan, waan qabdanirraa waraana keessanii gumaachaa. Tokkoomaamee waraanaafillee yoo gumaachuu baattan, nuti walii gaaddisa jedhaati gadi bayee agarsiisa. Yoo tokko ani bilisummaadhaaf jedhee falmu, yoo tokko ammoo ani uummata kiyyan gabroomsa jedhu, nama jibbisaati. Waan nama saalfachiisaati. Sinii galaa, yoo isin tokkoomtan bakkuma namni nu kabaja. Nu sodaatas. Magaalamaan keessa jiraadhu kana keessatti murni ani beeku. Ani minaa gabbaany Itoophiyaadhaa jedha. Itoophiyaan sin feetu. Yeroodhaaf yuu si gooti. Yeroodhaaf si gargaaramti. Yeroodhaaf dantaa sitti bayata. Si jaalateetii miti kan inni seeqatu. Sinii galee, gaafa Wayyaaneen dhaantu warri ani immaayeen Amaaraa abbaateem Oromoo jedhutu ture. Oh, abbaateem Amaaraa innaateem Oromoo jedhutu ture. Gaafa garuu Abiyyiin Itoophiyaa jedhe, ani minaa gabbaaj gaallaa አይደለም kan jedhu jira. Biyyuma Ameerikaa kana keessa taa'ee. Sii galee, ka si arrabsu, ka si tuffatu, ka kabajaa si hin qabne, yoo si biraa siiqatee yoo sirraa achi garagalu boolla si qotu. Dhugaa isinitti hin fakkaatin. Lafee fi dhiigni obboloowwan keennaa ka jigu, ka cabu, ka bineensi nyaatu. Isinii galaa, maqaan maanuu san waamamuunu salphina. Jiruun natti haa haftu malee maqaa hin jirren fudhadhu. Jiraachuun natti haa haftu. Yoon dalagachuu dadhabe, alhamdulillaahi, mootummaa harka bantee na nyaachistu keessa jira. Biyya na obaastu jira. Yoo ani kireeffachuu dadhabe, biyya mana naa kennitu jira. Mee biyyuma alaa kana teettanii maal rakkattanii isgoo jettan? Kun mee rakkottu godhee haa yennu. Kun gurgurameehuu haa yennu. Warri miilaan fiiguu malee mataan waan yaanne nuun jedhanii nu arrabsan. Warra gaalee nama maratu malee nama ta'uu hin dandeenye nuun jedhan. Warri gari garii an dur lolee bar, abbaa kiyya loltuu ture bar, akaakuu kiyya san ture bar, abaabayyi kiyya sun sin baastu. Abaabaan kan kee, abbaan kiyya, abaa kaakayyuun kiyya, adaadaanti waan isirraa eeggaman kafalatanii jiran. Ani ammoo maaltu narraa eeggamaa jedhee namni ofitti midaaluu qaba. Ilmaan kiyyaaf maal dhiisuu qabaa midaaluu qaba. Mana ijaaruufii miti ilmaan. Horii dhiisuufii miti. Dignitydha, maqaa gaarii qabaatanii jiraachuudha. Mataa ol qabatanii jiraachuudha. Bilisa ta'anii jiraachuudha. Eenyummaa isaanii beekanii ittiin boonuudha. Sinii galee, namni eenyummaa isaatiin hin boonne namaa miti. Namni mataa ol qabachuu hin dandeenye namaa miti. Namni tuffatamuu hin barbaachisu. Gadi bayaa, tokkoomaa. Aangoo warri aangoo barbaadu gaafa Oromiyaan bilisoomte barcumaa jiru maraa hin qoodattan. Yoo barcumaadhaaf ka rakkatu jiraate. Yoo ka lafaaf rakkatu jiraate, laf kaloo abbaa kan keetuu osoo hin facaasin biraa deemtee bar. Yoo baadiyya dhalatte, baadiyya matan teessan raahaan jiraatta. Maaliif rakkattan murna? Ilmaan Shawaarraa isinii ari'an Finfinne ma argachuuf, area Finfinnee argachuudhaaf maa rakkatan? Kiiloomeetirii 200f jettanii maa lubbuu ilmaan keessanii qisaas gootan? Mee warri Wayyaanee keessaa wal beeyna. Maqaa abbaatii miti, maqaa harree abbootii isaatiin lafa fudhate ar'a maal qaban? Maqaa abbootii isaanii himatanii waan himan wallaalanii harrootaaf lukkoota isaanii himatee lafa fudhatetu jira. Gurguree biraa deemi. Sinii galee farshoon dhuganii biraa yaa'an. Osoo kun booyuu isin gammachuu kamiin jiraattan mee? Ilmaan Oromoo homeless ta'anii Finfinnee keessa jiraatan, naannawa Finfinnee jiraatan. Mee maal harkaa qabdan? Maal irraa harkaa qabdan? Bara yoo fooqee miti, manaa miti, mana fooqee 506 ijaartan biyya san keessatti namni Itoophiyaa jiraachuu barbaadu hin jirtanii bar. Haala isin amma keessa jirtu kana namni achi dhaqee jiraatu hin jiru. Mana qabaaf maqaa maal irraa gootan? Manni keessan miitirii boola miitirii 2 akka itti galtan sanii bar manni dhugaa. Eega mana nyaat itti jiraattan argattan, eega waan dhuydan argattan, eega waan nyaattan argattan, manni isin har'a Itoophiyaa mana ijaarraa miti jettanii miti bar. Gaafa Oromiyaan Oromiyaa taate baadiyaa abbaa kiyyaa, ani abbaan kiyya Gannaaleedha. Gannaaletti lafa abbaa kiyyaa yoon dhabe ollattu naa kennaa bara, intala Goobanaa naan jedhee gadi ba'ee naa kenna. Especially isin himaan dhugaa isin raachi hin qabu, namni biila naa baasu takka hin jiru. Daalattii Madda Walaabuu dhuftanii fooqii ijaarachuuf hin rakkatinaa. Daalattii Harargee irraa dhuftanii fooqii Finfinneetti ijaaruuf hin rakkatinaa. Isinii galaa, fooqiin Finfinnee isin itti ijaartan womaa isin hin gootu. Yoo Finfinneen bilisa taatee, Finfinneen Finfinnee taate qofa. Isinii galee, namuu daalattii irraa dhufee Finfinnee mana ijaar gorofaa isin Finfinnee ijaartan maal isinii godha? Warra haala amma jiru kana keessatti gad deebi'aa, doolara 100 yoo isin gumaachitan uummata Oromoodhaaf miliyyoonni 1 maal Oromoo godhan? Miliyyoonni keessan eenyu kennaaf Oromoodha? Eenyu quba qabdan? San dhiisi, ka beeloftu warra beeloof guurreehu beelayaa san biran dhaquu bara, warra aangoo qabu qoodata. Afaan diban beelawaa keenya. Beelawaa jennee guurree baafnee beelawaan keenya sanu osoo hin argatin faa jiraata. Garuu maqaa lafa taa'u maqaan nama hin dhiisuudhaaf malee. Osoo beeynuu huba wajjin jette sareen. Osoo beeynuu mee nutti hin hafinii dhaqaaf hin dhaquu hin shakkii hin goonu hin kennina jenne malee beelawaan keenya horiin keenya akka deeme eessatti dhaqee beeka? Gadi bayaatii ummata keessaniif waa hambisaa, ilmaan keessaniif waa hambisaa, ilmaan keessaniif waa hambisaa. Namni arra biyya Ameerikaa keessa jiraate ani waa takka rakkadhu bar, yoon danda'e hin dalaga, yoon dadhabe mootummaa gad taa'ee waa naa kennitu na tajaajiltu, yoo an dhibame doktora naa kennitu, yoo an beela na beela na baastu, yoo an mana hin qabaanne shelter naa kennitu keessa jirtan. Warri Yuuroppilleen akkasuma. Sinii galaa, shaanxaa qabattanii fooqii ijaaruudhaaf hin rakkatinaa, fooqiin kabajaa ittiin qabne keessanii miti. Fooqeen yoo isin ijaaratan gaallaa isin jedhan maqama gaallaa sanuu hin tililtanii. Ka arra gadi bahee namni nu arrabsu. Oromoo ifta'aa jiraadhaa. Yoo iftaatan malee naman taatan. Buttaa moo abbaa buttaa ka dheengadda nu arrabsaa ture. Shaneedha jedhee ilmaan Oromoo arrabsaa ture, waraana Adda Bilisummaa arrabsaa ture, ardha hin beeynaa jedhee nama ajjeese, warra ilmaan Karrayyuu abbaa gadaa warra ajjeese hin beeynaa jedhe, nama biraatii mitii jedhe, mootummaa nuti teenna jennee jala deemnu jedhe. Maal teenna jettan ree? Yoo hayyuu qabanii ajjeesan, yoo ulamaa'ii qabanii ajjeesan, yoo abbootii gadaa qabanii ajjeesan, yoo dubartii gudeedan, mee maal teenna jettaniin? Teennummaan eessa jirti? Teennummaan yoo ati falmattee tee godhatte malee namni tee jedhee sii kennu hin jiru. Gadi bayaa irraa dubbadhaa waan kana. Dubbachuu qofaa miti. Gadi bayaa, waraana keenya hin ijaarra, hin ijaaramee jira, hin hidhachiisna jedhaati gadi bayaa. Groupiin tokkollee tokko jala fiiguun, kunis kaan jala fiiguun, kun kaan godhu womaan hin baasu. Nutummaanu yoo mee waa takka buusuu dhabne arda Oromoon tokkoomtee gadi baatee argan. Wallaahi maqaa rabbiitiin kakadha lafa laala warri arra mataa akkana ol qabatee qooqe kun. Sa'atii takkatti boolla inni itti awwaalamu bishaan oo'an na seenee jedhe, bishaan na danfisu na seenee jedhe. Mee isinummaan gadi bayaa morma qabadhaa. Rakkoo keessan walii liqimsaa. Jecha diqqaadhaa ka walii qabaattan walii liqimsaa. Ka dabre akkas nu godhee ka dhufu akkas nu godhaatii miti. Tokko taanee gadi bahuu qabna. Tokko taanee irraa waan deemu kana dura dhaabachuu qabna. Yoo sanii miti jettan jaalattanii jibbitanii diroonii arda ilmaan walloof wallaggaan fixan boruu iftaan bakkatti isinit dhufa. Warri as teettanii abiyyi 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 jettanii harka dhoohitan. Boolla warra keessanii dhaqa. Because waraana adda bilisummaa Oromoo mana mana keessa jira, bakka biyya mara keessa jira. Gaafa sanaatis akkuma arda ilmaan walloo ka lolarraa qooda fudhateef ka qooda hin fudhatin qoraan ta'ee shidaa jiran san caalaa isin shidan. Caalaa isin shida. Yoo jaalattanii jibbitanii yoo abbiyyi isin arda ifirraa qabuu dadhabdan abbiyyi mii bar maqaadhaaf achi taa'a. Luugama itti kaayanii dalagu jira namaaf. Waan warri godhi jedhe godha malee waan takka godhuu hin danda'u. Halkan jaartiin gurratti hasaastee shushushu akkas godhi akkas godhi akkas godhi ganama saniin ol ka'a. Waan biraan beeku. Isinii galee gadi baatanii yoo ardha nu Oromoon tokko taanee gadi baane birri tokkollee buusuu baattee arra Oromoon magaalaa magaalaa keessa jirtuun biyya isaan addunyaa tana keessa jirtan tokko taatee Oromoon gadi baate gaafas beekata dhugaa isaa. Garuu gaafa tokko lafa kiiloomeetirii 2 sii kenne achitti mana ijaaradhu borsaan shantaa qabadhu kuulii asitti hin beeyna namuu waan inni dalagu kun wal farahatee jiraata osoo hin dalagatin. Kun SSI nyaataa na dhukkuba kijiba dhukkubaatiin waa guurrachaa kun asii waan inni dalagu hin beeynu qashinaaf shama inni dalage shaanxaa fuudhee abiyyii biraan dhayxan isin hin baasu sun. Mana isin ijaarattan argitanii mana isin ijaarattan yoo bor funyaan kana isin qabanii isin hin dhiitin womaan beeku ani. Kanaaf gadi bayaa yoo tokkoomne ardha yoo nuti gadi baanee tokko taane lafa laalaa isiniin jedhan. Haganaaf nagayaan naa jiraadhaa. Haga wal argaa biraa olitti deebinutti nagayaan naa jiraadhaa.